Duuba waan nama muslimaa yaachisu tan namni dagate dubbii gabaabduu takka isin biraan geenya keessi isii immoo guddoodha. Maali inni kuni? Obboleeyyan keenya, ummanni keenya, hawaasni muslimaa ibaadaa bu'uura irraa tiifachuun barbaachisaa tahuu dagatee jira. Akkan daganne wal yaadachiifna. Akkan daganne waan jajjabduu ibaadaa Rabbiif gabroota tahuu keessatti, ajaja Rabbii raawwachuu keessatti ibaadaan tuni Rabbi biratti ajrii guddaa qabdi, ittiin galateeffadha, galateeffamaa, galata Rabbi irraahin ittiin eeggadha jedhanii yaaduu namni dagatee jira. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Obboleeyyan keenya ummata Islaamaa bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isinii waliin haa tahu. Duuba waan nama muslimaa yaachisu tan namni dagate dubbii gabaabduu takka isin biraan geenya keessi isii immoo guddoodha. Maali inni kuni? Obboleeyyan keenya, ummanni keenya, hawaasni muslimaa ibaadaa bu'uura irraa tiifachuun barbaachisaa tahuu dagatee jira. Akkan daganne wal yaadachiifna. Akkan daganne waan jajjabduu ibaadaa Rabbiif gabroota tahuu keessatti, ajaja Rabbii raawwachuu keessatti ibaadaan tuni Rabbi biratti ajrii guddaa qabdi, ittiin galateeffadha, galateeffamaa, galata Rabbi irraahin ittiin eeggadha jedhanii yaaduu namni dagatee jira. Kana waan jennuuf waa maleemi. Tokkoffaa, namni hoggaa sagaraa seenu, akkaataa itti sagaraa seenu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nu barsiisanii ummata isaanii barsiisan malee hin dabarre. Sagaraa hogga kaana nabi sallallahu alayhi wasallama idaa dakhala alkhalaa'a yaquulu allahumma inni a'uudhu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Hadiisni hukmiin hadiisa kanaa muttafaqun alayhi. Hadiisa sahiha. Namni har'a mana sagaraa seeneeti silkii namaa wajji haasawaa jira. Waliyaadu billaa, akkanaa miti amalli muslimaa, akkana tahuu hin qabu. Miila mirgaatiin seenuu osoo hin ta'in sagaraa hoggaa seenan miila bitaa dursuu, kana hunda dagatee jira namni. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana Anastu odeesse. Kaana je kaana nabi sallallahu alayhi wasallam, hadiisa keessatti kaanaan tun hoggaa dhuftu dawaama faraddi jedhan. Kaanaan akkana tahee hogguu jedhu hoggaa mara jechuu kanniti. Hoggaa mara nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hoggaa sagaraa seenu, khalaa'a jechuun ma'akuuzun min al khalwati, namarraa bakka kophaa dhaqanii, yoo dirreerra taates kophaa gaara dhaqanii haajaa bahuu, haajaa fi geeffatuu. Yoo sagaraa ta'e akka zamana har'a beekame kanatti mana fincaanii hoggaa ol seenan miila bitaa dursan. Eegasii ja'a hadiisni kun, nabiin Rabbii tahee hoggayyumaahuu ka akkam ja'u tahe: Allahumma inni a'uudhu bika, yaa Rabbi an siiniin tiffama, siiniin tiffamaa. Maalirraa? Min alkhubuthi, jam'u khabiis, shayaaxiina, korommii shayxaanaa fofokkatoo badoo jam'iidha. Korommii shayxaanaa sanirraa siiniin tiffamaa ja. Akka fincaan kana olii gaffaa dhawanii siin sitti hin facaafne yookaan waan adda addaa tan irraa tiffamuun haqa godhamurraa akkana tiisitu jechuudha. Wal khabaa'isi, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam khabaa'isa jechuun dhadhaltuu yookaan shayaaxiina dhadhaltuu taate sanirraa hin sin maganfadhaa, siin tiiffamaa jedhe rasuula alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf namni hogga sagaraa seenu ol seensarratti kas ja'a. Saniin booda haajaa fi hoggaa fixate akkamitti akka istanjaa godhu, yoo istijmaarra dhagaan istanjaa ka godhu ta'e hoo akkamitti akka godhu tiiffachuu nu barbaachisa. Wanni tun ibaadaa beeki. Zamana har'aa namni haasawa'aati mana fincaanii ta'a. Daa'iman hin barbaadamu kun. Hadiisa tokko lamaan wal duubaan isiniif hinnaa. Hadiisa kana hadiisa sahiha akkatti dalaynu akka tiiffannu asumaan isin yaadachiisuu barbaada. Jazaakumullahu khayran. Waman maal ja'a Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Namni Rabbii fi guyyaa akhiraa guyyaa qiyaamaa dhugoomsu hoggaa dubbatu waan gaarii itti sawaabeeffamu haa dubbatu yookaan haa callisu. Haasawa keenya namni waan ma'anaa qabu dhaamsa walii dhaamuu keessatti tahee wal garsiisuu waa wal barsiisuu keessatti tahee waan Rabbi biratti ajriitti arkannu irratti wal dammaysuu nu barbaachisa.